saamicha lafa Oromoo kaleechaa fi har'aa. Lafa jirtanitti nageenyi keenya kabajaa fi jaalalaa isinaa ga'u kabajamtoota dhaggeeffattoota Sagalee Dirree Shaggar. Sagantaa keenya idilee lafaaf lafee har'aatiin dhimmoota saamicha lafa Oromoo irratti gaggeeffamaa jiran keessaa kan warshaalee simintoo lafa Oromoo irratti taasisaa jiran isin biraan geenya. Barruu kana nama Torban Kuyyuu jedhamutu qopheesse. Yaada isaa fi sagalateeffachaa garuma guutuu sagantichaatti isin dabarsinaa haga xumuraattiin waliin turan affeerraa keenya kabajaati. Lafti Oromoo kan saamamuu jalqabe bara sirna koloneeffataa Habashaa impeeriyaalistootaan deeggaramu jalatti kufee kaasetti. Sirni kun akkuma Oromiyaa humnaan cabsee qabateen lafa uummata Oromoo saamuun sirna ciisanyaa fi gabbaarii irratti hundeesse. Finfinnee irraa kaasee magaalonni Oromiyaa keessatti ijaaraman hundinuu Oromoo buqqisanii kan qubattoota alagaatiin ijaaraman yookaan gaarrisoon taa'uun jedhamuun beekamanidha. Ijaaramuun magaalaa mataa isaatiin badii ta'uu baatus uummata lafa sanarra jiraachaa ture lafarraa haqanii alagaa qawwee hidhate fageenya irraa fidanii irra qubsiisuun garuu yakka duguuggaa sanyiiti. Finfinnee ijaaruuf uummanni gullallee eekkaa galaan abbichuu lakkoofsi isaanii hin beekamne lafa abbaa akaakayyuu fi abaabayyuu isaaniitirraa duguugamanii jiru. Magaalonni biroos akkaataadhuma kanaan ijaaraman. Mootummootiin dhufaa darbaan biyyattii irratti aangoo qabatan waanuma xixiqqoo haa fooyyessan malee sirni koloneeffataan ijaarame sun jijjiirama bara 1974 ta'een mataan irraa waan cite fakkaatus otoo lubbuun keessaa hin ba'iin dargiidhaan tikfamee waggaa 17 ture. Dargiinis sirna qabiyyee lafaa fooyyessuu yaalus sirna koloneeffataa hundeen buqqisee jijjiiruu hin dandeenye. Sirumayyuu saboota mirga isaanii gaafatan biyya diiguuf jedhee waraana itti bobbaase. Kanaafuu biyyattii dirree waraanaa sabootaa taasisee ture. Sababa sanii mootummichis waraana sana dandamachuu dadhabee jige. Eertiraan qabsoo hidhannoo waggaa 30 booda impaayerattii jalaa baatee bilisummaa ishee labsatte. TPLF fi humnoota biraa of jalatti ijaaruun maqaa EPRDF jedhuun bara 1991 aangoo biyyattii qabate. EPRDFs caaseffama duraanii sana diigee caaseffama gaafii sabootaa deebisu fakkaatu tokko tolfatee gadi ba'e. Kanaanis impaayerattiin waan gaggabde fakkaattus jijjiiramichi haala mirga sabootaa kabajuun waan hojiirra hin ooliniif jijjiiramni lubbuu ilmaan Tigraay, Eertiraa, Oromoo fi saboota biroo hedduun itti wareegaman galma ga'uu hanqatee karaatti hafe. Lubbuun impaayerattis ittuma fufe. EPRDF maaster pilaanii Finfinnee otoo labsuuf qophiirra jiru dursee bara 2008 keessa aanota Oromiyaa Finfinnee daangessan hunda godina addaa Finfinnee jedhee ijaarsa haaraa diriirse. Kana gaafa ijaaran kaayyoon isaanii kan fagoo kanatti aanee dhufu maaster pilaanicha ture. Godina addaa dhuunfachuu isaaniitiin Oromoon waa itti dhagahamee mormii homaa dhageessisuu dhabuusaa mirkaneeffachuuf waggoota muraasa eegutu irra ture. Waggaa 6 turanii bara 2014 haasaa maaster pilaanitiin gadi ba'an. Maaster pilaanichi otoo hojiirra oolee Finfinnee kan raadiyaasii kiiloomeetira 150 bal'isu ture. Hubadhaa waggaa meeqatti akka raawwatamu hin beeknu malee kun uummata tuulamaa ciraadhuma saatuu kan lafarraa haqu ture. Wanti divine intervention jedhamu sun uumamee tasa Oromoo kakaasee ilmaan Oromoo qaalii ta'an hanga 7,000 gahan wareegamanii yeroof dhaabsisuu qofa otoo hin ta'in mootummicha aangorra jiruyyuu aangorraa qaarisiisan. Jijjiiramni qabsoo uummata Oromootiin bara 2018 dhufe kun nama dhuunfaa dheebuu aangoo malee beekumsa biyya ittiin bulchu hin qabneen butamee uummata waggaa 4 guutuu karaarratti ba'ee wareegama qaalii kaffalee harka qullaatti hambise. Namni kun gaafuma aangoon karaa nagaa itti kennamu bardhibee 21ffaa kana keessa mootii 7ffaa ta'uuf akka himtee yookiin raaga qabuu fi abjootaa ture otoo hin dhoksin himate. Impaayerattis akka bakka guddina kan ishii duriitti deebisuu waadaa gale. Garuu guddinni sun kan bara kamii akka ture ifan taasifne. Otoo barcuma aangoo irra taa'uu seeranii shaakaliin Oromoo irratti lola bane. Akkasuma saboota biraa irrattis lola banee sanyii duguuggaa keessa seene. Lola mootummichi saboota biraa irratti adeemsisaa jiruun kan ka'e biyyattiin akka okkotee dhagaa irratti kufee adda faca'uuf qarqararra waan geesse fakkaattus mootii 7ffaan impaayerattii waan ukaa jiruuf du'uu dhiiftee bifa jijjiirrattee jiraachuuf dhidhiitachaatuma jirti. Oromoon maaster pilaanichi dhaabbachuutti beekus summiin maaster pilaanichi nurratti hanqaaqee darbe ilkeen isaa otoo hin buqqa'in hafe. Godinni addaa Finfinnees maqaan isaa gara magaalaa Shaggaritti jijjiiramee aangawoota mootummichaatiif hameecha taadhii rooca hodhan ta'ee qotee bulaa Oromootti ammoo lafa sanyiin isaa irraa duguugamee badu ta'ee as ba'e. Egaa warri Oromoo bulchaa jirra jedhan qotee bulaa Oromoo lafarraa buqqisanii lafa alagaatti gurgurachuun
waanuma gaafa wayyaaneen kachachallummaan dhangiitee aangoo itti kenniterraa kaasanii itti jiranidha. Haa ta'uti maqaa akka waliigalaatti Oromoon magaalaa guddittiin biyyattii erga irratti ijaaramtee kaasee ittiin waamaa ture irraa mulqanii lafa magaalattiitti marsee jiru kan magaalonni hunduu maqaa ofii isaanii qaban maqaa Shaggar jedhutti gadi buusanii magaalaa Shaggar jedhu maxxansuun maaliif akka barbaachisee fi shira itti aansee dhufuuf deemu Oromoon ija banatee ofirratti eeguu qaba. Shaggar maqaa Oromoon marti magaalaa Habashaan Addis Ababaa jettu kanaan waamaa turedha. Akkuma waliigalaatti magaalaan duraan Oromoon Shaggar jedhee waamaa ture itti waamu malee magaalota akka Hoolotaa, akka Sabbataa, akka Sulultaa Oromoo Shaggar jedhee yaamin beeku. Akkuma beekamu isaanuu maqaa mataa ofii danda'e qabu. Egaa warri Oromoo bulchaa jirra jedhan qotee bulaa Oromoo lafarraa buqqisanii lafa alagaatti gurgurachuun waanuma gaafa wayyaaneen kachachallummaan dhangiitee aangoo itti kenniterraa kaasaniitti jiranidha. Akkuma waliigalaatti magaalaan duraan Oromoon Shaggar jedhee waamaa turee fi magaalaan har'a itti marsee jiru maqaa irraa dhaale kun Oromoota meeqa akka buqqisanii fi lafa hagam bal'atu akka saaman seenan kan boru baasu ta'a. Duubatti yoo deebine warshaaleen sukkaaraa Wanjii, Matahaaraa, Fincaa'aa kan ijaaraman akkasuma qotee bultoota as buuteen isaanii hin beekaminiin kumoota hedduun lafarraa duguugamaniiti. Hidhi qooqaa qotee bultoota Jiillee kumoota kurnaan lakkaa'aman lafarraa duguugee ijaarame. Wanti walitti tuquuf yaalle gabaabumatti seenaa ijaarsaa fi jiraachuu impaayeratti wal yaadachiisuuf malee seenaa impaayeratti irratti barreessuuf miti. Buqqaatii Oromoo hunda seenessuufis miti. Mootummoonni biyyattii bulchanii fi har'as bulchaa kan jiru maqaa misoomaatiin Oromoo akkamitti akka duguuggaa sanyii irratti raawwatan ijaarsa warshaalee simintootiin wal qabsiisnee ilaaluufi. Biyyattii keessatti warshaalee simintoo ijaaraman daataa isaanii argadhe 23 ta'u. Kanneen keessaa 2 naannoo Amaaraa keessa jiru. Tokko ammoo naannoo Tigraay keessa jira. 2 Finfinnee keessa akka jiran kan mul'isu yoo ta'u 18 Oromiyaa keessa kan jiranidha. Kan Oromiyaa keessa jiran 18 keessaa 2 Dirree Dhawaatti kan argaman yoo ta'u 16 giddugaleessa Oromiyaa lafa tuulamaa gubbaa jiru. Akka kana gadi tarreessa. Kan tokko isaanii bal'ina lafa isaan qabatanii argadhee jira. Kan garii garuu hin arganne. Egaa maqaa warshaa simintoo iddoo isaan itti argamanii fi lafti qabatan hektaaraan akka armaan gaditti tarreeffameera. Kan jalqabaa Daangootee Mogar hektaara 135, lammaffaan Darbaa Meedirook Darbaa hektaara 134, 3 Mugar Simintoo Mogor hektaara 135, 4 Habashaa Simintii Hoolotaa hektaara 30, 5 Itiyoo Simintii Caancoo hektaara 96, 6 Isti Simintii Fiichee hektaara 30, 7 Abisiniyaa Simintii Caancoo hektaara 7, 8 Incinnii Beedirook, 9 Feengi Hang Simintii Mojo, 10 CH Kiliinkar Manufakcharingi Gabra Gurraacha hektaara 40, 11 Dabrasiinaa Buusii Hoolotaa, 12 Lamii Naashinaal Simintii Lammii hektaara 270, 13 Naashinaal Simintii Sheer Kaambaanii Qooqa, 14 Zaangeeshaan Mojoo, 15 Hangi Showaan Simintii Mojoo, 16 Isti Simintii Sheer Kaambaanii Duukam hektaara 30. Lafa warshaaleen kunniin irratti ijaaraman hundarraa qotee bulaan Oromoo duguugameeti. Oromoon lafa sanarraa ka'e yoo carroome hojii warshaa sana keessatti waardiyaa ta'uu fi simintoo baatee hojjechuun ala beenya inni argate yoo jiraate kan ji'a maatii isaa jiraachisuu hin dandeenyedha. Walumaa galatti Oromoon warshaa simintoo kana oomishuu keessaa akkuma gahee hin qabne oomisha isaa kanattis fayyadamuuf humna ittiin qabu. Oromoon magaalota keessa jiraatu lakkoofsan xiqqaadha. Xiqqaan sun ammoo gamoos ta'ee viillaa ammayyaa ijaaruuf humna diinagdee hin qabu. Haala hanga ammaatti beekamurraa oomishuu keessaayis ta'ee oomisha argamurraa karaa hundumaanuu dantaa kan irraa argatu alagaadha. Oromoon lafa isaarraa buqqa'ee kan badu dantaa alagaatiif jechuudha. Egaa Oromoon tuulamaa kan babal'ina magaalaa Finfinnee yookiin Shaggarii fi magaalota biraatiin lafarraa duguugamaa turee fi har'asitti jiruun ala warshaalee kanaanis akkan olitti ibse kanatti lafarraa badee jira, badaas jira, baduufis jira. Hayyoonni Oromoo waa'ee lafarraa duguugamuu Oromoo yoo dubbatan kanniinis xiyyeeffannaa keessa galchuu qabu. Nyaataan baraa mootummaa jala fiige kun misooma jedhee ija dunuuffatee soba afuufaa jiru mee fakkeenyummaaf warshaalee hanga ammaatti Oromoo lafarraa duguuganii ijaaraman kunniin Oromoodhaa dantaa isaan argamsiisan qabatamaan akkamitti akka Oromoo misoomsan fakkeenyuma tokko otoo nutti agarsiisanii sammuu isaaniitiifuu gaarii ta'a.
wantoonni akkanaa kan Oromoo lafarraa buqisanii dhabamsiisaa jiran ilmaan namaa qofa miti. Kan dhabamsiisaa jiran waan ilmi namaa qabu kan akka mirga namoomaa, afaanii, aadaa, duudhaa, iddoo amantii, lafa ulfaa sirni adda addaa itti adeemsifamu, hawaasummaa fi kan kana fakkaatan hundatu waliin duguugamaa jira. Hundaafuu hayyoonni Oromoo har'a lubbuun jiran waan kana qabatamaan qoratanii itti gaafatama seeraa boru dhufuun isaa hin oolleef galmeessanii kaa'utu irraa eegama. Hayyuun Oromoo bara duguuggaa Oromoo kana keessa jiraatee kana hojjechuu dadhabe itti gaafatama seenaa keessaa hin baane keessa akka jiru hubachuu qaban jedha. Xumurree Fayyaataa.